Ka jannatti fakkaatan beeku amantaa ortodoksii kanan beeku dhugaa dubbachuu fi walumaa galatti yaadni Saidoo amantaan isaanii cimaadha jechuu waan fakkaatee maaliif ittiin dhiisanii amantaa islaamaa kana deebisiisuu danda'u kan jedheefidha dhugaa isaati. Lammaffaa Saidoo wanti gaaffii natti ta'e viidiyoo isaa keessatti anaaf jettee amantaa jijjiirattee turte jedhe yeroo tokko namaafis jennee nama jaallannuuf yoo ta'e dhugaa dubbachuuf nama jaallannu yoo ta'e amantaa miti lubbuu keenya yoo kenninaaf jechuudha. Amantaan ofii kirrii ofiitii maalii ofiitii amantaan ofiin jijjiiramu maalidha ni jedhama. Garuu namoonni wal jaallatan amantaallee waliif jijjiiranii kaleellee waliif baasanii somballee waliif baasanii tiruullee waliif baasanii waan hunda bakka haga mi'a garaa xeerii hundaa walii kennan jechuudha. Mi'a garaa xeeriin hin ba'u. Hin ba'u yoo ta'e malee waliif kennama jechuudha addunyaa kanarratti maaliif nama wal jaallatu sana keessaa nama jaallataniif gaafa kennan onnee kana baasanii baay'ee akka namatti tola dhugaa rabbi maaliif nama jaallatu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu Sumayyaan kana keessaa ishee tokko sinii galee. Akkamitti akka isheen Saidoo jaalattee amantaa ishee jijjiiratte Saidoon sinitti himee jira jechuudha. Maaliif osoo hin jaallattu ta'ee amantaa isheen jijjiirattu jechuudha. Lammaffaan immoo Saidoon viidiyoo isaa keessatti maal jedhee ture gadi baatee naasimattu jedheen viidiyoo kana waraabaa jira yookaan farda naaf ergite yookaan gaangee naaf ergite asii nasimatti akka isheen uftee asiitti na fudhattu immoo abdii guddaan qaba. Viidiyoon kiyya kagaddaa kun isa xumuraati maaliif akka wal arginu rabbiin nuuf kadha kun isa dhumaati jedhee jira. Dhugaa dubbachuuf miila Sumayyaa qabatee dhufuun isaa waan hin oollee jechuudha. Gamma jala murabee beekamuu qaba kun yeroo hundaa gowwaan taanoo gamma. Yeroo hundaa wanti jennu amma innillee kan haala ishee argu yookaas immoo faara ishee arguu malee viidiyoon kun isa dhumaati hin jedhu jechuudha. Sila maaliif sila maal jedhaa Sumayyaan abee ganaadhaa sanadhaa kanadha jedha malee sila akkasin jedhu jechuudha. Amma garuu maal jedhee viidiyoon kiyya kun isa dhumaati bakka Sumayyaan akka isheen dhuftee asii nasimattu abdii guddaa qaba jedhee. Dhugaa dubbachuuf warri biyyichaa haa galatoomanii innillee galateeffachuu jira. Keessaafuu uummata baadiyyaa nama gaariidha yeroo ani waan akka isaan gaafu battalumaan natti himanii jedhee jira. Dhugaa dubbachuuf dhugaadha namoonni biyya sana ta'aniif hundi hamaa miti dhugaa dubbachuuf jechuun akkuma amma hin jiraame keenya keessaafuu uummanni baadiyyaa kun uummata miskiina baqa waan akka hin beekne dhugaa dubbachuuf. Saidoo illee akka nama galateeffachuu jira. Osoo ta'es immoo hamaa harka akka bu'amuu danda'amu injiraa miree namoota duuriyyee akkasii yoo ta'e malee namoonni akkanuma fattashanii na dabarsanii matawaqaallee nan gaafanne. Kana hunda kan hin fidee ufee fi Sumayyaan dhiirummaa keen arga waan jettee fi Oromoon goota Oromoon dhiirummaa qabaa jedhee jira. Baguma keenya taate Saidoo. Dhugaa rabbitti baguma keenya taate baga kan halagaan ta'e ani kootu Saidoon kan halagaa ta'e hinaaf fidu dhugaa rabbi baay'ee tokko hinaaf fidu otoo inni warra soddaafaa ta'e baay'ee takka nan bu'a dhugaa rabbi sitti ma hin bu'a. Maal taate shurxan asirra yaadeemti indee hageessanii sagalee shurxa maaludha yaayyuu asii waamee maal jechuudha. Gibbii keessa taa'u jiran shurxaa biyya kana sodaadhaayyuu inna ani Oromoodha waan ta'eef Oromoon hin sodaatu. Oromoon sodaa waa tokko hin qabu. Amma garuu dhiirummaa kiyya haa ilaaltu jedhe dhugaa rabbi onnee kiyya keessa jira barkuun dhugaa rabbi dhiirummaa kiyya haa ilaaltu jedhe bar viidiyoo isaa gadhumatti dhaggeeffataniittu garuu namoonni tokko immoo kan viidiyoo faatoo dhaggeeffatiin mata duree ilaalee warri koomentii barreessitanii mee isin badaame yuutuubii kiyya jala qo'agaaf tokko viidiyoo isin hojjedhaa warri mata duree ilaaltanii viidiyoon kee keessa akkasumatti mata duree jettanii mee isin badaame yuutuubii kiyya jalaallee dhugaa rabbiin taa'ina. Na aarsanii amma bakka miira keessa galee dhugaa rabbi kanaaf gootummaa isaa ibsee jira jechuudha. Ani Oromoodha jedhee bar biyya jiraa keessa afate dhugaa rabbi. Ani Oromoo waan ta'eef jabummaa koo isheetti agarsiisuu dhufe isheenillee ati yoo dhiirummaa qabaatte gondoreen koottu kaa jette nan dhaqeen immoo akkuma Saidoon jedhe maal jedhesitti fakkaate guyyaan kiyya yoo geessee jedhe. Ani nama akkas jedhu baay'ee jaaladha dhugaa rabbi isinitti waan akkana Araboota kanarraa agan duran beeku biyyatti.
guyyaan kiyya yoo geesse guyyaan suni dirqama adaamaatti miti lubbuun sun kan baatu jedhe. Namoonni baay'een waan akkasiifaa sodaannee achi du'a jira achi maaliif jedha kan jennufaa hin jirru. Garuu yoo lubbuun kiyya har'a yoo taate yoo rabbiin Gondaritti jeerate Gondaritti yoo rabbiin Adaamaatti jeerate Adaamaatti malee wanti guyyaa rabbi galmeesse kaahee asiin siqu achiin siqu kanaafiyyuu Gondarirra ani hafuu hin dandeenye jedhe bakka watti jedhe dhugaa rabbi. Mee amma kun ilma kee ta'utti sin boonsu Oromoo hin boonsanii sin boonsisu sirbuu qabdanii dhugaa rabbi. Yeroo inni akkatti afaan guutee biyya jiraa keessaa abate ani Oromoodha jedhee dhugaa rabbi. Ani siyaasaaf hin dhufne waa takkaaf hin dhufne ani ilma Oromooti garuu jaartii kiyyaaf ijoollee kiyya barbaacha dhufee jedhe. Biyya jiraa deemee akkas jedhee bare isin Finfinnee keessa yookaan immoo as ganda mandara keessa abate amma namni tokko viidiyoo isaa kana nama qalliitti fa'aatu jira barama. Jechoota inni jee kana amma nama qalliitti fa'a bira darbu jira. Ati ko biyya jiraa keessa abatte ani Oromoodha jechuu miti afaan Oromoo dubbachuu ulfaata. Garabbiin wadda haallo Saidoo. Garabbi በጣም ወድሃለሁ በኩኒ በግማ ከኝተ ጋረቢ በግማ በቃኒ ቀጠለ ከሲ ቀምና በር ኑቲኮ ጀጀቡ ባየ ቀምና በር ጋረቢ ከምብየ ዲና ፋቄ ቦክሱ ቀምና ኮን ወቀ ማል ጎተረ ኢንቤክታን ጀባ ከሰን ኢንቤክታን ቪዲዮ ሞዛለ ሲሪት ኢላልተኒ ቶተ ሚሊዮናን ፋይላሉ ቀብደን ወልጎ መጣን ጋረቢ ilma keessan akkanatti biyya diinaa dhaabatee yinee Oromoo na jedhe isin immoo laayikii keessa dokkuma shankuma jaalleen galuufi maayee guddisaa mee dhugaa rabbi namicha kan ayikkoto laayikii yeroo ibba laayikii ta'ama ta'e yookaas immoo injiraamiire wanti hundi yeroo ibbara deddeebi'ame ta'aafii ta'e dhugaa rabbi laayikii yeroo ibba godhaafi Saidoo kana maaliif nu boonse ittiin boonne bakka. Dhugaa rabbi biyya jara dhaqee yinee Oromoo na'u bakka ani siyaasaaf hin dhufne garuu Oromummaa koo immoo as keessaa dhugaa rabbi baay'ee takka gammadee achuma keessa abate ani Oromoodha jechuun isaa bakka afaanuma isaatiin dubbachuun isaa hungaa bakka biyya sana keessa abate dhugaa rabbi ay Saidoo rabbiin si haa milkeessu ijoollee keellee rabbiin siif haa agarsiisu jaartii keellee rabbiin siif haa mul'isu rabbiin si haa milkeessu gammachuutiin nu deebi'i siin jenna.